Akkas isinii galee. Garuu ibidda ibidda taatan ibidda taatan ibidda laa zalaalam ibidda akka nama azaaba keessa galeetti gubattanii onneen keessan isinii galee. Yoo kana baachuu yoo kana gochuu baattanii isinii aangoor san isinii kennaa jira. Akka ilmoo namaa tokkatti nuti har'a bashannanan bashannanaan amma nan zannaxaa nan bashannanaa nin nyaadhaa nin dhugaa saahibaa wajjin nin deemaa sii galee ana nan laalina. Anaan hin morkat ati yoo bada dullattii naan jechuu dandeessan. Si galee akkas jechuu hin qabdan maali jireenya keessan hin jiraadhu ati sini galee jireenya keessan jiraattan haati keessan gaafa as addunyaa irraa dhabamtee duute atu way yaa rabbi ilmoo naa fidime yaa rabbi fatii ilmoo naa fidi fatuyyee ilmoo naa fidi fatuyyee ilmoo naa fidi atu jettuu duute harmeen kee amma amma na guba moo nan gubu amma chillaa baay'ee laal I don't care about ala ilmo ala jaarsa si galee as keessan keewwanne an ምክንያቱም በቃ namni guggutiidhaan barbaadu sun namni ilmoo kiyya arguu barbaadu sun deeme eenyuuf jecha gammachiisa jedheetin sii galee an akka fedhetti jiraadha isin immoo akka fedhetti hin jiraatina hin zalzaallalin zalzaallaan ta'ina isin galee laa zalaalam isin gubu bakka deemtanillee isin gubu teettan isin gubu raftan isin gubu hin jira anuma jira maatii isaa kan yaadatu ani dhugaa isiniin jedha ani amma harmeen kiyya akka duutetti hin laalu akka jiruudhaan jirtutti hin laala yeroo namni haadha kiyyaan na arrabsu akka isiin addunyaarra jirtutti na angabaggabee ibidda gubaa natti ta'u maaliif akka ta'e ni beektanii ni beektanii mee ni beektanii akka ibiddaatti maaliif isin abbaa fedhe ittiin fiduwan laa abadan laa akir laa yoom laa akir laa yoom si galee wanni fedhe xinkirraa jedhu tiktookiin kee xinkirraa jedhu maali jiraachuu hin dandeettu tiktookii jiraataa hin jirru isin galee ana laaltanii bada dullatti naan hin jedhina ati heerumtuun dhaltu naan hin jedhina isin namatti dhaltanii kunooti naa gammadi jettanii viidiyoo koolii agarsiistan yookiis qaamaan geessitanii gammaddan isin galee kan akkasiitu jira sii galee kanaafuu dubartiin takka wanni isiin gochuu qabdu umrii isiitti taphachuu hin qabdu inni heerumtii hin dhalti sii galee jiru fatiyaan jiraattu jiraachuudha wanni hin jedhina an jireenya qobaan jiraadhaa isin jireenya qobaa jiraattanii sii galee of gammachiisuu qofa hin yaadina wallaahi haati keessan maallaqa isin irraa hin barbaaddu silkiidhuma bilbila an amma wallaahi aziim yoon baree telegiraamii isii ilaa ammaa jira irra dhaggeeffataatiin mataan kiyya akkana na bulbulamaa oole isin galee maam jedheetiin qabadhe yoon isin agarsiise halkani guyyaa naanaa soofti halkani guyyaa daqiiqaatti hin fajjoo telegiraamiidhaan yoo telegiraamiirra hin jirre onlaayinii miseenjara dhufti yoo miseenjara hin jirre wallaahi haati kiyya ijoolleedha sii galee waxaatiidhas yoon iimoo gale iimoo dhufti sii galee wallaahi yoo waatsaappii gale waatsaappii dhufti anaan dubbadhu sii galee yeroo kennitanii haadhaaf abbaa keessanii naasaa gaafa amma maaliifin kana dubbadhee sagaxee tokkotu as jalatti ati maal haadha haadha jedhaa ooltaa haadha keetii maal hojjettee naan jette wallahi nama ajaa'ibaa bar maali anaan morkatta ani yoon waa hojjedhe alhamdulillahi rabbil alamin mana itti ijaaree atu friendiin jedhin atu dhiiran jedhin sii galee atu waan jedhin takka deemi yuutuubii koo jalatti dhaggeeffadhu sagalee isii deemi tiktookii kiyya isa guddaa fooloo guddaa qabu san sana jalatti dhaggeeffadhu sagalee ummaa tiyyaa jechuudha gaaf takkicha dogongortee na abaartee hin beektu takka takka wii rabbii keessan sodaadha kana naan kennina rabbii keessan sin uume na baasee bakka naan kennina giiftiidhuma tokkicha naan kennina bakka hin barbaadu si galee naa kennin amma dadarbata wallaahi አሁን ይወረውረኛል በቃ ወላሂ አሁን ይወረውረኛል rabbii keessa yoo sodaattan natti hin ergatina natti hin ergina waan kana ashangulliitii kan itti baduutti hin badu si galee wanni isinii galuu qabu Jiruu keessan karsii keessan qofan guutina. Haadha keessan illee yaadadha. Sii galee ani waan fedhe illee laal. Takka jedhee kan hin biyya ormaatti jiraadhu. Atu gufuun na rukutin, atu hin dhukkubsatin. Mustashfaa guddaan na qulaal. Yoo mataan na dhukkube manuma keessatti fayya. Kiniina liqimsee. Takkaa mustashfaa dhaqee hin beeku. Maaliif? Eebba qaba ka. Nan abaarre ka. Waan gaariin hojjedheef ka. Sii galee. Waan gaarii yoo hojjette haati kee hin hojjetiin hin ergin, maallaqa kee hin ergin, maallaqa kee irraa dantaa hin qabdu sirraa malee. Sirraa dantaa qabdi bar. Wallaahi. An yoon maallaqa barbaade si barbaadaa siin jetti. Mee eenyu akkas siin jedhu? Obboleessi kee akkas siin hin jedhu si galee. Obboleettiin kee akkas siin hin jettu. Even bakka abbaallee abbaan illee akkas siin hin jedhu. Hanga haadhaatti jechuudha si galee. Kanaafuu jireenya namaa jiraachuu dhiistanii maatii keessan bakka jiranutti bi'aans ani hin beeku ani kan keessan hin beeku kiyya akka kiyyatti yoon dubbadhe an guyyaatti qunquuf karaarra deemu eemmayyee maal hojii ta'ale Amaariffas ni beekti, Oromiffas ni beekti si galee haati kiyya Arabiffallee ni beekti. Akkam jedhaatiin deema karaarra sii galee dubbisaatiin deemaa jechuudha. Dhimma namarraa hin qabu ani. Dhimma nama takkarraa si galee. Maaliif amma isin jiruu keessa yoo jiraattan an amma of attaallaluu dhiisee silaa bakka keessan bu'ee yoo naadhaaf abbaa qabaadhe bakka keessan bu'ee jiruu namaa ajandaa funaanuu wakabaa bakka maarree maarree fiiguu dhiisee ani haadhaaf abbaa kiyya malee wanti takka natti hin mul'atu. Dhugaan isiniin jedha. Kanaafuu isin maal gochuu qabdan? Bakka jirtan laaluu qabdan. Hin jiru parsantii keessaa nama 10 sinii baasee isiniin jedha. Guyyaatti guyyaatti kan 90 bilbilu. An akkasittiin beeka sii galee deebiin sii laadhee gadhee mute-iin sii godhe sii galee akkasiin dhageessuuf. An kan hin gale fataa jechuu malee ajandaadhaaf hin galle. Maaliif ati haadha keetii maal hojjettee haadha kee haadha kee haadha kee yoo jette naan jette. Bakka dirqama waan hin godhe haadha kiyyaa waan hin godhe mara si agarsiisuu qaba adde. Si agarsiisuun qaba haadha kiyyaa waan hin godhe hunda. Hin beeku gaa ani akka kiyyaatti waan haadhaa godhani gaa haadhumaa godhani malee miidiyaa irra gad hin baasan isin galee. Inna kanaafuu wanni si deebiseef maaliifi yaa an haadha kiyya nin jaalladha. Lubbuu kiyyaa ol nin jaalladha si galee. Nin jaalladha ammas ni jirti haati kiyya hin duune si galee. Garuu deebii isin as jalatti namaa barreessitan amma Fatiyaan hin boochiidhaafi. Way akkana naan jettee Oromoo. Ati haadha keetii maal hojjette jettee. Gowwa jilaan jil. Jilaan jiliin ta'ina jireenya keessan jiraadhaa bannaataachuu wallaahi.